barsiisaan isaaniilleen as kun silkiidhaan yaada gabaabaa takkaan dabarsaa jireeti silkiidhaan hanga yoo dhaga'ame isin dubbisuu dhaggeeffadhaa. Jaakii irratti isin suuqii isin dubbisuu dhaggeeffadhaa. Mega laksa waan takka tokko qabee jira. Takkaffaa ispoortiin nageenya jaalala tokkummaa. Ispoortiin nageenya jechuun barataan tokko oguu barate nageenya mataa isaatii fi nageenya maatii isaa nageenya naannoo isaa ittiin eegu qaama nageenyaa naannoo san jiru wajjin ta'ee jechuudha. Ispoortiin jaalala jechuun nama magaalota adda addaa takka naannoo adda addaa biyya adda addaa irraa waliin dhufee waliin dorgomee walillee baree silkiillee wal jijjiiree jaalala wajjin tuqanii jechuudha. Ispoortii tuttuqama jechuun barataan tokko takka ammoo dorgomaan tokko ispoortii dalagee fakkeenyaaf atileetii haa fudhannu biyya isaa bakka bu'ee dorgomee deebi'ee biyya alaallee gisee deebi'ee dorgome as deebi'ee misooma guddisuu jechuudha. Saniifuu walumaa galatti ispoortiin jaalala. Ispoortii keessaa immoo damee takka maatiin ispoortii wishuu baratan fi barattoonni ispoortii wishuu baratan barsiisota keessan amma dhaamsii barsiisaan keessan dabarse amma silkiidhaan dabarsee kanuma maatii keessan kabajuu obboleeyyan keessan kan isin dura guddaa kabajuu nama ispoortiin daleenillee ani ispoortiin dalagaa jettee osoo miin kabajuu qabda jechuudha. Kabiraa immoo amma keessatti yeroo amma keessa jiru kana keessatti ispoortuma dalaguudhaaf dura dursi maali barnoota. Namni barnoota hin baranne faayidaa hin qabu. Barsiisaallee hin taatu barsiisuu hin dandeessu. Dhumarratti maal si gaafata? Sadarkaa barnootaa si gaafata. Bilaakbeetti fudhatteef deemtee barsiisuu hin dandeessu. Saniifuu dura barachuu qabda jechuudha. Barnoota jabeessuu qabda. Ispoortii fixullee barnoota dhiisuu qabdu jechuudha. Hanga yuunivarsiitiileen ollaa keessa jirti. Carraa guddaa waan ta'eef barachuu qabdanii osoo maatiin irratti isin amma ijoolleen as keessa irra guddaan dargaggeessa ispoortii barachuu osoo hin taane barnootaallee barachuu qabdan. Kana maatiin keessan irratti isin eegumsa osoo hin goone mataa keetiif irratti akkuma ispoortii keessatti barnoota fedhuu qabda. Kabiraa ispoortii wushuu amma haalli amma keessa jirtu akka biyyaatti sadarkaa duraan oloompikiin seenne amma oloompikiin seentee jirti. Asi barattee dhiisuu qofa osoo hin taane asi dorgomtee dhiisuu qofa osoo hin taane sadarkaan isiin reef sadarkaa guddaadha. Isinittiin dheeressu gabaabseetiin jira. Ijoolleen amma irra jirtu kun dargaggeessi amma bakka sadiitti adda baate ispoortii wushuudha. Maaliif dhaamsa kana dhaamuun dirqama beektaa? Ijoolleen amma barattu hundinuu dorgommii qabdi. Dorgommii shamarranii jira, ka guddattootaa jira, ka daa'immanii jira, ka ga'eessotaa jira. Saniifuu amma naannoon keessa jiru